بما يصنعون. ربي سبحانه وتعالى رسولا waan jeen، قل waan jettuun yaa ergamaa kiyya، للمؤمنين من الرجال dhiira mu'minaati waan jettuun، غضوا qaqqabadhaa jiin، يغضوا qaqqabatanii، من أبصارهم ija teeysan qaqqabadhaa jiin، ويحفظوا فروجهم qaama isaanii ka saalaallee haa tiisanii، يعني من الزنا namni biraa arkuurraayis zinaarraayis haa tiisanii. ذلك santu أزكى لهم أي أطهر لقلوبهم qalbii isaaniitiif waa cufaaf santu gaari، لأنه gartee namni ija yoo qaqqabate zinaarraa tiifame, qaamni saala isaa argamuurraa tiifame, zinaa godhuurraa tiifame. ذلك akkasitti gartee ija qaqqabachuun san, zinaarraa fagaachuun san، أزكى لهم أي يعني أطهر لهم isaaniif gartee irra qulqullina gaari. إن الله rabbiin خبير ni beeka بما يصنعون، بما يصنع هؤلاء ummanni kun waan isaan dalagan rabbiin سبحانه وتعالى ni beeka. Wanni takka jalaan dhokattu, warri gartee dhokatee waa dalagees, didee gartee zinaa godhes, rabbiin سبحانه وتعالى irraa kafala, waan inni fedhuun galata galchaaf. Milaalmee nama geedduu zinaa godhu laalati dalagaa isaa akka godhu rabbiin سبحانه وتعالى. وقل waan jettuun للمؤمنات asirraa kaafna، وقل waan jettuun yaa ergamaa kiyya، للمؤمنات dubartii mu'minaatii waan jettuun، يغضضن من أبصارهن، يغضضن غضوا qaqqabadhaa jiin، يغضضن qaqqabatanii. وقل waan jettuun للمؤمنات من النساء dubartii mu'minaatii waan jettuun yaa ergamaa keenya. Idan duuba gartee dubartiin muuminaa arraan tana gartee dubartiin muslimaa takka dhugaan ta'e imaana qabdu maal akka mul'isuu qabdu, maal akka ta'uu qabdu, gartee uffata siitii fi maal isii cufarraa dubbata. Qaama isii kam akkama mul'isuu qabdu, qaama isiirraa kamtu mul'ata, naamusaan gartee uffata isii uffattee akka isiin deemuu qabdu irraa dubbanna insha Allah. وقل waan jettuun للمؤمنات dubartii muuminaatii waan jettuun، غضوا qaqqabadhaa jiin، يغضضن qaqqabatan isaanuyi، من أبصارهن ija teeysan qaqqabadhaa jiin. Waan gartee rabbiin سبحانه وتعالى laaluu halaal isiniin godhin irraa qaqqabadhaa jiin. Ta rabbiin laaluu halaal isinii godhe laalaa jiin. Akkas هذا أمر ajaja gartee rabbiin سبحانه وتعالى kan مما حرم الله عليهن من نظر إلى غير أزواجهن jaarsa keeysan malee waan biraa laalina. Bar dubbiin dhufte gaafa jaartii malee namoota biraa laale. Aboo tunnuma maarre tun akkana sigalee isiinis aboo silaa kana yaaboo sigalee nagumaan gurraacha kana heerume, silaan gaafa kaan diimaa kana heerume laaltee jechu. Tanaaf gaqqabadhu, dubbiin ijaa ijja tana gartee dubbii fiddii beeki. Dubbiin ijaa ijji gartee kaameeraa addaati, waan ajaa'ibaatiin deemti. وقل waan jettuun للمؤمنات dubartii mu'minaatii waan jettuun، غضوا qaqqabadhaa jiin، يغضضن haa qaqqabatanii، من أبصارهن ija isaanii, ija isaanii haa qaqqabatanii, qaqqabadhaa jiin، عما حرم الله عليهن من نظر إلى غير ذلك، إلى غير أزواجهن. يعني warri gadii jaarsa sii malee waan biraa laaluun qabdu. Dubartiin maal laaluu qabdi sigalee? Aksarri ulamaa'ii waan jaan khilaafa guddaa jira bika tanatti, khilaafa jiru. ولهذا ذهب كثير من العلماء إلى أنه لا يجوز للمرأة النظر إلى الأجانب بشهوة ولا بغير شهوة. waan jaan أكثر علماء ابن كثير waan jau رحمه الله، ولهذا ذهب كثير من العلماء irra guddaan ulamaa'ii waan jaan. Irra guddaan ulamaa'ii waan jaan, laa yajuuzu lilmar'ati, dubartiin laaluu hin dandeessu. Laa yajuuzu, hin dandeemu, lilmar'ati, dubartiidhaaf, an tanzura ila al-ajaanib, gurbaa ajnabii, gurbaa gartee heerumuu dandeessu. Obboleessa siin ta'in, keessuma siin ta'in, ka adeera siin ta'in, ka maal siin ta'in, bishaawatin, fedhinnaadhaan laaluun hin ta'u. Walaa bigayri shaawatin, fedhinnaa alatti illee laaluun hin danda'amu. Aslan akkana jaan. Idan duuba warri kun akkana jee. Warri lamadaa, وذهب الآخرون من العلماء، علماء قرين lakki, yoo gartee fedhinnaaf hin ta'in laaluu dandeessi. Fedhinnaaf yoo hin ta'in laaluu dandeessi. Maali ragaan keessan? Ragaa gaanii qabna ja'an. Galee waan jedhu Ibnu Kasiir: وذهب آخرون من العلماء بجواز النظر إلى الأجانب بغير شهوة، fedhinnaan alatti jettee gartee fedhinnaan alatti laaluu dandeessi. كما ثبت في الصحيح، حديث صحيحات، أن الرسول صلى الله عليه وسلم جعل ينظر إلى الحبشة، ergamaan Rabbii ummata gartee الحبشة، إلى الحبشة. Habashaan tun Afrikaa tanarraa Suudaan Habashatti dhufte, biyyi teenya Habashat dhufte, karaa gartee Aksum kana jechuudha. Galee karaa sameen kan. Galee warra gaafas gartee biyya bulchuu ture beekta, xawwura gartee. Gaafa uummanni biraa kalloo fi baadiyyaa keessaa wanni jiru, warri olii kun gartee karaa Tigraayii fi kun maal godhuu turan? Biyya bulchuu turan. Biyya bulchan ummata taxawwura gartee dura kutee beek, dura deeme. Idan duuba جعل ينظر إلى الحبشة وهم يلعبون، isaanii taphatu. Eeboo isaaniitiin isaanii gartee taphatu masgiida keessa. يوم العيد، guyyaa iidaa jechuudha. في المسجد، masgida keessatti. Hadiisni waan jedhu jiru, ergamaan Rabbii ummata gartee Habashaa, الحبشة. Habashaan gartee Suudaan Habashaa dhufte. Biyyi teenyallee Habashatti dhufte. Biyya teenyallee Habashaa jedhaniin. إذن وعائشة أم المؤمنين تنظر إليهم، عائشة أم المؤمنين إسان لالتي من ورائه، ergamaa Rabbii duubaan akkanatti. وهو يسترها، kasi qabee، منهم، isaan irraa، حتى ملت ورجعت، taphee obsee mallaafaarra keeysee akkanatti irra ciiftee laalti. Isiidhaaf dhaabbatee daqiiqa meeqa, hanga isiin gartee ifattutti, hanga isiin dadhabdutti laal. Eeboo isaan daddarban kan haya kunoo gartee Aayishaan hun laallee, Aayishaan gartee fedhinnaani tapha laalu jirti jan. Galee tapha laalte, alaa kullee haalati tapha laaltee laalte. Tanaafuu dubartiin yoo gartee waan akkanaa kana gartee tapha kam waan akka gartee eeboo fi kana ni laaltii. Kunoo gartee Aishaa Ummul Mu'miniin radiyallahu anhaa laaltee jirti. Riwaayaan riwaayaa Bukaariiti. Riwaayaan riwaayaa Bukaariiti. Hadiisa Bukaariiti. وهكذا akkasi. Kanaafuu ati namni gartee zamanni zamana fitnaati, shaawaaf gartee faatee wannumaan biloona sii hiikkattee gurbaa laaltuuf hin jirtu yeroo hedduu jechuudha. Kan mummadiis akkas jechuudha. Lanna'uu gartee warra azaa nu godhe. Otoo akkasin laalu awwa kiyyaan ni bareedaa, raafuu dadhabe, maareen akkana taate, maali shahawaan hin laaliniidha dubbiin. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala وقل waan jettuun، للمؤمنات، dubartii mu'minaati waan jettuun، غضوا qaqqabadhaa jiin، يغضضن qaqqabatanii، من أبصارهن، ija isaanii, ija teessan qaqqabadhaa jiin. Waan hin taaneen hin laalina, waan hin taane, waan halaal isiniin goonetti hin laalina. Dhiisaa dubbii kana, haraam laaluu kana dhiisaa, waan isiniin malle gartee dhiisaa. Dhiiroo, waan shari'aa nama dhorkisu namaa check hin goone, maa gartee hin laalle, maa gartee check hin goone jechuun maaliif gartee hin laalle? Laaluun akkam? Waan haraam si goote san gartee laaltee laaluudha jechuudha. Laa, gallan laalimee, gallan laali, gaxxinxili, maaliif gartee shari'aa waan kana dhoorkite ja'i, irraa dhoorgami, ilaali. Warrarraan dhoorgaminiis laali, mee check godhi. Warrarraan dhoorgamin waan isaan itti jiran, akkaataa isaan keessa jiran laali, jiruu isaan keessa jiran laali, hayaata isaan keessa jiran laali. Hayaatun dankaa keessa jiran, jiruu gartee cillimii, jiruu machaqqaa, jiruu cinqii keessa jiran. Ati immoo tagaqqabattee naamusaan teessu, wallaahi halaawata iimaan, iimaana ajaa'ibaa, jiruu bareedduu keessa akka jirtu immoo if beek. Wallaahi isin jedhe, warra gartee waan cufa gartee waan Rabbiin hin laalinaa ja'uun laanu, warra waan Rabbiin hin dalaginaa ja'uun dalagu. Ati waan Rabbiin dhiisin jee yoo dhiifte, waan Rabbiin godhisin jee yoo goote, wallaahi jiruu bareedduu keessa sii jira, jiruu bareedduu keessa sii jira biduuni shakkin. Idan tanaafuu ijattee qaqqabadhu siin jennaan qaqqabadhu. Haaya, ija qaqqabachuurraa waa hedduu dubbannee turre. Hadiisa gartee sahiyaa ka Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, ergamaan Rabbi Ali ibn Abi Xaalibiin jee: "Yaa Ali, laa tattabi annadra annadhrata annadhra, laalcha jalan deemin, hin lallaalin. فإن لك الأولى، تدراتيتي، وليس لك الآخر، تبوداتيتي متي. Dhaabu irraa dabi، اصرف بصرك jechuun yadee deebisi." Hadiisa gartee "وإياكم الجلوس على الطرقات"، karaarran taa'ina jenne saniis gartee ergaa guddoo qaba, ergaa guddoo qaba, ergaa guddoo qabaa jechuudha. Waa'ee gartee dhiiraa irratti, dhiirtii haa ija qaqqabattuu irratti irraa dubbannee ture. Warri garii waan jaan hadiisni gartee da'iifallee ta'u, hadiisni immoo da'iifa. "إن النظر سهم من سهام إبليس." Ilaaluun, ijja waan haraam laaluun xiyya gartee summiidhaa ta Ibliisi. Xiyya summiidhaa. Gizee akkasin laaltee onnee tee tana keessa waan biraa dhufa. Asirraa onneen tun gartee ajaja sammuudha kanniti. Xiyyaan tun taatee tana yala caccabii, akkana ta'ii maalii tanatti gartee baasuun qaba. Warra jiru tokko nagarreeti. Tana baasuun qaba jaabar. Ayi, xiyyaan boo hedduu bareedditi, tana baasuun qaba. Galee tana baasuun qaba jee gartee baasaa jechuudha. Akkuma jee silaa arguu baatee wayi baasa. Silaa arguu baatee wayi maraataafi. Tanaaf ija qaqqabadhu wanni jaaniif tanaaf. Aya, dubbii ija qaqqabachuurraa akkasi. Tattiyaantu "ويحفظن فروجهن"، qaama isaanii kasaalaa hatiisan takka. Maanaa lama. "ويحفظن فروجهن" maanaan lameen: tokkoffaa, qaama isaanii kasaalaa nam tokko isaan hin argin, jaarsa isaanii malee. Bal haati isaanii wayita gartee miciyyoon tun ballaqte, miciyyoon gizee ballaqte gaafa xiqqoo qaamarraa dhiite, haati wayita intaltisii ballaqte miciyyoon ifirraa dhiite, dhorkaa hatinuu harkuu laaluun dhorkaa. Qaama saalaa ayyoo teetii, ka abbaa keetii, ka maalii dhaaluun dhorkaa, mamnu'a. Dhorga abbaan kee gaafa dulloome, intalti gaafa abbaan dulloome, haati dulloomte, waa takka hin dandeenye, akka isaan gaafa xiqqaa irraa dhiquu turan sanitti irraa dhiiti. Qaama qullaa abbaa isii irraa dhiquu dandeessi. "ويحفظن فروجهن". Warri gartee qaama saalaa gartee tiisuu qaban, namni biraa arguun qabu warri jee. Sigalee warri gartee akkana narsii maarree baranne ja'aniituma dalagaa takka. Hay, narsii yoo baratte ta doktoraa gartee ta operaasyoona godhan, ta maal godhan, ta gartee taan dalagire. Narsii barattee dulloota faranjii gartee amma diaper irraa jijjiiru dalagummaan teetuu tana eenyu si eeyyame? Shari'aa tamtu si eeyyame? Qaama saalaa namaa gartee amma ammatti ta operaasyoonaa fi maaliif ka gartee doktoraa onni jettu san akkas. Doktora gartee wannidha. Narsii qabdee kakkannitaaf hospitaala keessaa kanama dhukkubsatee, kanama onni jee maal maal akkas. Kammoo dullootuma zeeroo ta'ee gartee tattaa'u. Ka ati gartee diaper irraa jijjiirtee qaamarraa dhiitu. Haya boo, numa fidde boo, alshashuum zoorraalu. Eessa jirtoonni gasii? Eessa jirti wanni gasii qaama nam saalaa namaa laalaa? Dulloota faranjii yoo dalaga jettee huccuurraa miiccee, fakkeenyaaf huccuurraa miiccee yoo gartee nyaata gootee kanniteef, foon pork fidiyoo jaanti kannita dhuftee isa tajaajila isaan tajaajilee itti sanuu kostarri jettee sanuu si galee akkana farshoos gartee ni kannitiif maarree achii fiddee wanni aboo buleessoo. Namni muslimaa akkamitti dubartiin muslimaa hijaaba uffattee jaarsa dullacha kawaajaa Joorjiitiif, jaarsa dullacha kawaajaa Joorjiitiif gartee foon porkiitii fi farshoo fi kanaas kennitaafi gisee inni dhiqatus duudarraa riidaati? Wallaahi adaba godhe. Dubartii meeqa gartee takkasitti gartee waan silaa asirra dubbachuu hin taane ta biyya alaatii dawwaltee natti himte takka. Si galee ka jaarsi jala fiige, jaarsi dullachi jechuudha. Ka isiin duraa fiigee jechumaan dhiifte. Hedduu jira. Waan nurraa gattaa waan hin taane gartee nama shawwaduu mokorinaa gartee. Akkanaa sheeka bar dalagaadhaa, dalagaa sa'aatti wayya qabdi, wayyaa mi jinnii maan qabaanne yoo fette. Wayya qabdi wi. Ati halaal dalagattamoo wayyaaf deemtaati? Maabara wayyaa gatta'a dubbiirraa. ويحفظن فروجهن, qaama isaanii kasaalaa hatiisanii si galee namni biraa arguurraa taakka maanaa tokkotti hora deemee jira. ويحفظن فروجهن, qaama isaanii ka gartee zinaarraa tiisuu qaban. Ati zinaa tana yoo dhiisuu didde, wallaahi waan rabbiin nama godhu. Gurbaan tokko waan jee, zinaa ganattee dhiisuu dideetiin jaartiin qaba badii si galee qaamuma kiyya kasaalaa gartee narra zeeroo godhe rabbiin. Gizeen waan san hin goone gartee jaartii toytee daamu nagaya. Takka. Warra gartee rabbiin سبحانه وتعالى ولا تقربوا الزنا je'een. Zinatti hin dhiyaatinaa, zinaan godhinaa nuun je'ee dinne, waan nuti feenuu nu dhufa. Galee waan nuti barbaannu nutti dhufa. Wanni nuti feenu maali? Hiree. Wanni nuti feenu maali? Biyya alaa deemuu. Kanaan si qixaaxa rabbiin. Zinaa irraa diddeemii reeta. Kanaan si adaba. BBC Afaan Oromoo tokko hin dhaggeeffanne? Gudii ajaa'ibaa. Gudii ajaa'ibaa warra Ameerikaan sponsor gootee fi ta'a qawmii zinaa irraa fagaadhaa. Ta'a qawmii zinaa dhiisaa jennee. Egaa zinaan akka gartee zinaa biyya keenya keessaa isin quba qabdanii? Biyya keenya keessa zinaa akkaataatti jiru. نعوذ بالله. Qawmi yoo ati gartee dubbifte gartee salaata hin beeyne, waa takka quraana hin beeyne, waa takka hin beeyne, illaa zinaa malee. Akkana uummanni keenya gartee safuudha, zinaan beekanii. Eenyu siin jee fookas? Eenyu siin jee? Zinaa kunootti hin jiranii biyya keessa. Sigalee qawmiin achii zinaa gootu san deemtee asii Masri dhayxee, Keeniyaa dhuftee, asii gartee biyya Soomaaliyaa, biyya adda addaa deemanii gaafa biyya abbaa isaanii fi haadha biraa deeman achi zinaan lafa balleeysan. أفسدوا البلاد والعباد، أفسدوا البلاد والعباد, biyyaa fi gartee lafa cufa balleeysan. Maaliin? Zinaadhaan. Mataa qabannee rifanne. Sigalee lammiilee gartee keessaa uummata Oromoo gisee jiru obboleessoo qaanyii guddoo qaxar. Sigalee warri gartee Ameerikaan nama HIV gartee inni hin fudhattu akkasi haga qixaaxa isaaniiti. Qixaaxa isaanii kam kasilaa waan isaan fedhan irraa hambise. Agartee silaa warri kun gartee warri HIV kun silaa warra yoo jaartii qabu taate silaa dhibbatuman HIV irra mul'ate. Eeysaa fiddee kee taabattaa, eeysaa fiddee, eeysaa fiddee jedhanii silaa warra tuman. Galee manguddoo faa qaba beek, harrii sabloo takka dardara gartee mujrima dubartii bartee badduu ta'aa gad aboo adda gad ta'aa jedhanii wadda dadhaban, adda dadhaban. Egaa akkasit dubbatan. Haya, Kaayiroo, Keeniyaa, Somaaliyaa keessaa'uu Kaayiroo 60,000 ol gizee jedhan ayyuu musiibatin haada maaliif ooyisii warri Kaayiroo? Egaa aboo obboleessoo gara salaataa deebi'a, aboo gara ibaadaa deebi'a, qawmii ibaadat deebi'a. Galee ta'a, rabbi sodaadha. Ee biitini oowwitii gad ta'a, biitini oowwitii ta'a. Yaa obboleessoo, waan nyaattaniis laala, dandeessu fuudhi, yoon dandeenye soomani. بالله عليك. Mummattaa immoo taa'i, jiruu teen balleessin. Taa'i faate Kaayiroo silaa'uu beekama isin bira. Galee achi biyya san dubartii gartee isiin fidatte kaan jalaa fudhatti, taan jalaa fudhatti, dhiira isiin fidatte biyya. Anaaf fidate, anaaf waciitti baase, anaaf minaaminitti baase, ganatti baase. Galee waciitti yanaa kafalii fudhadhu, bakka kiyyaa kee. Kiyyaa kiyya eega fudhattee waciin ani itti baase fidi. Oo slave tradeiidha, gabra. Gabra gabra kanaa jira kana la mujrima. الذي لا يعرف شيئا. Ni haa malee beekadhu, kana hojii jiraata. Isiin daleeytee dhufti, inni gartee wanni jaa. Dubbii ka warra Suudii fiddanii isinis warra gartee xayyaara buusu. Galee achi buufate, achi buufate, achi buufate, achi buufate. Buufata ajaa'ibaa airportii bikka meeqaa qaba jechuu warri kun. Bikka xayyaaratti buusu. Maali tanaas achitti isaa buufate. Tanoo achi buufate. Tanoo eessa buufate. Habba shan jaha torbafa buufate. Maaluma buuftan boo isin? Maal buuftan obboleessoo? Qawmii. Qawmii zinaa irraa fagaadhaa. Qawmii zinaa dhiisaa. Dhiisaa dubbii kanaa. Ta'aa jidduu jiruun teessan ni baddi. Ta'aa ni alaakamtanii. Ta'a hayaanni keessan gartee akka malee ta'a. Ta'a odoo waan kana jirtaniiti. Odoo badii tana jirtanii ruuyin isin keessaa baati yaa ummata. Yaa ummata, tawbaa gama Rabbii deebi'aa. Ta'a diin Rabbii baradhaa, aboo salaata deebi'aa. Aboo ibaadaa godhaa. Gizee waan yaadan asirraa iyyuu beektan. Akkana maareen akkana taatee miti kishoo eerre abbaa. Egaa. Hai. Xayyaara namni bitatee nikaa godhatee if jalaa qabu cufa fudhatanii deeman. Jaartii namaa cufa buufatan. Egaa tajaarsa biyya dhiiftees tajaarsachi wanni jettees sheeka beeyta akkanatti wal dhabnee akkasitti harkaa isaan fedhu duuba nuti hima. Harkaa isaa yoo hin feene maal irratti harkaa isaa hin feene? Bar gudii addaa. Qoomii tana isin hin beeytan. Qoomii tana ilkeetti cabsine, itti dulloomne. Itti dulloomne yaa obboleessoo. Laal, karaa kurbaa isaan deeman cufa gartee akkana beeyna laal. Kurbaa isin deemtan faa ta'e sirritti. Sirritti adaba godhaa. Adaba godhaa, Rabbi sodaadhaa. Adaba godhaa, uummata keenya zinaa irraa fagaadhaa. Wannummaan Rabbiin سبحانه وتعالى ويحفظن فروجهن, dubartiin mu'minaa qaama isii kasaalaa hatiisitu maalirraa? من الزنا, zinaarraa. Rabbii سبحانه وتعالى ولا تقربوا الزنا nuun jee, zinaatti hin kalaawinaa nuun jee, nuti ittumaa'uu gabbaane, nuti ittumaa'uu gabbaane. Kana gaa gana waan biraa si gaffita. Rabbiin amma gartee hiree teetirraa si hambisee lafa si kaayemi, gana hireen teeta duniyaa fi akhiraa baddi jechuu. Hireen tee, hiree tiyya ta Ameerikaa maarree maarree jettaa miti, hireen teeta duniyaa fi akhiraa baddi. Hireen sirrii hiree ati beeki, hiree iimaanaati, hiree iimaanaa, hiree iimaanaan gammachuu Rabbii kee gabbartu, hiree ati gartee eega duutee gartee qabriin tee sii toltu, hireen eega ati qabrii booda gartee hayaata bareedaa irra jiraattu sani hireen, sani hireen. Qaanyiin tanaa olii jirti. Namni gartee miidiyaa gartee BBC san dhaggeeffate, qoomii teenya ta afaan kana dubbattu HIV dhaan gartee biyya alaarraa hafanii, أي خسارة أي مصيبة هذا, musiibaan tanaa olii jirti؟ بالله عليكم. Tanaafi gaa, tanaafi qoomii tana, qoomii taa gara salaataa, qoomii gara quraanaa galee. Ayi dubbii, ayi dubbiin biyya Arabaa tun gartee waa mataan nyaatte. Egaa yaa dubbii biyya Arabaa, dhiiroo maali biitii maali, dhiiroo maal isa maaltu jira? Waan jiru beeyna aree nuti. Ayyee tidhiisi abbaa kiyya. ويحفظن فروجهن, qaama isaanii kasaalaa haa tiisanii. Dubbii takka malee qaama keessan kasaalaa tiisaa jiin, adaba godhadhaa jiin. Qaama kee tiisi. Ati ta dubraa gartee naamusa godhi, hanga gartee gurbaan si dhufuu eegi, haalaan hanga si dhufuu eeggadhu. Ati ta gartee jaarsa qabdu qaama kee kasaalaa tiisi, isa malee ka biraa a'a. Ushummaa fi maarre maarree jaansan gartee kaafira jalaa bartee qoomiin teenyaas akkana badu jirti. Akkana badu jirti. Ka yoo gartee ummata yoo jaarsirra fuudhe ati gartee ayi maal, atis gartee hin barbaaddattu deemte. Ati hin barbaaddattu deemte. Qoomii kana jettu bar أجهل الناس على وجه الأرض. Ummata akka wallaalaa, dubartii akka wallaalaa, mujrima gartee ganda keessaa. Sigalee faxnoo. Si galee? Si galee? Irra hamtuu jechuudha. Irra badduu. Irra badduu jechuudha. Namni gartee waan dalagu keessatti ummata gartee ganda keessa dubartii khaxara biyya adda addaa keessa facaate tana akka malee gartee halaaka keessa jirti jechuudha. Aya wayahfadna atiisanii furuujahunna, qaama isaanii kasaalaa atuysanii, walaa yubdiina ziinatahunna, dhufte dubbiin, walaa yubdiina hin mul'isin ziinatahunna, faaya isaanii, illaa maa dhahara minhaa. Asi bikkitti wal dhaban gaamma. Walaa yubdiina hin mul'isin dubartiin ziinatahunna, faaya isaanii, bareedina isaanii, illaa maa dhahara minhaa, waan irraa mul'atu malee. Illaa maa dhahara minhaa tanarra wal dhaban. Illaa maa dhahara minhaa, Abdallah ibn Mas'uud waan jee fassar, illa thiyaab, uffata sii malee. Cufa cufuu qabdi. Walaa fuula, walaa harkaa, walaa gubbaarraa ilaa gaditti gartee gad cufamuu qaba. Rifeensi mul'achuu hin qabu, mormisii mul'achuu hin qabu, akka dubartii gartee jaahiliyyaa, dubartii gartee mushrikaa gartee jaahiliyyaatti, si galee, mormi isii, harmi isii, maa fuulli isii takka mul'achuu hin qabu, gubbaarraa gartee gaditti haa gabbuuftu. Yudniina alayhinna min jalaabibiin. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبين. Firratti gartee jilbaaba gubbaarraa ilaa gaditti haa gabbuuftu. Abdallah ibn Mas'ud waan je'ee sigalee, illa thiyaab, uffata sii malee, uffanni ziinaa gartee gubbaa ka mul'atu. Waan jee duuba, walaa yubdiina hin mul'isin ziinatahunna illaa maa dhahara minhaa, faaya isiin mul'isin waan mul'atu malee, illaa maa dhahara, waan mul'ate, minhaa, isiirraa san uffataa jaan akkasi fassare Abdallah ibn Mas'ud. Wani karaa Abdallah ibn Mas'ud deeme min al-ulamaa heddu, ومنهم حسن البصري وابن سيرين وابراهيم النخعي وغيرهم، علماء برا. إلا ما ظهر منها warri gartee lama ammaas Abdallah ibn Abbas fa'a, fuulaa fi harkaa jaan. Fuulaa fi harka gartee fuulli dirqamaa cufamuu qabaa jaanii hedduurra wal dhaban. Galee? إذن إلا ما ظهر منها الوجه والكف جان عبد الله بن عباس وسعيد بن جبير وعطاء وابن عمر، إلا الوجه والكف والخاتم. Fuula, harka, hangana fi gartee amartii kana waan mul'atu. Walaakin hedduu takkarra wal kilaafan, hedduu irratti wal dhaban. Zamanni kun zamana gartee khaxaraa, zamana khaxaraa, dubbiin gartee akka malee hamtu. Duuba gartee irra wal jilbaabul mar'aa irratti Albaanii irraa dubbatee, ulamaayin teenya gartee ta Hijaaz, ulamaa ul Hijaaz, ulamaayin gartee biyya Su'uudii fi kan kun irra guddaa gartee lakki, wanni kun gartee waajiba, dirqama, fuula gartee cufachuun dirqama. Zamanni zamana fitnaadha, fitnaadha, fitnaa siin dandeenyu, dubartii fuulli cufamuu qaba. Warri gartee lakki, wanni kun gartee walaysa biwaajib, waajibaa miti, sunnaadha, walaakin immoo sunnaa gartee mu'akkadaa haa ta'u immoo gartee dubartiin akkaan gartee fuulli bareedu cufachuu qabdi. Ta fuulli hin bareedne hoo? Likulli saaqixin laaqix. Ta lafa buute cufa gartee namatti haajamuu jira. Sigalee, namatti haajamuu jira. Ta fuulan gartee hin bareedne hoo cufattu? Sigalee, akkasi duuba gartee hedduu khilaafa guddaa deema. Aya walaa yubdiina gartee mul'isin ziinatahunna, faaya isaanii, illaa libuulatihin. Ziinaan yeroo hedduu fuulaa miti, fuulli gartee ziinaa gartee uumamte. Ziinaan lamaa jaan gartee faayini kun faaya gartee uffata, faaya gartee maal jettaan, dahabaa fi maalii fi hinnaa isiin godhattuu fi kana gartee faayini lama. Aziinatu ziinataani jaan. Ziinaa gartee mul'atta gartee zaahiraa ta gartee uffataati. Azziinatu ziinataani, ziinatu laa yaraahaa illa zawju. Faayini lamaa jaan. Sigalee? Faayini lama. Faayini tokko laa yaraahaa illa zawju. Jaarsa malee nam tokko arguu hin qabu. Sigalee? Amartii fi waan mormaatii fi, sigalee, kana. Ziinaan kaan immoo kanamayyuu arku ka huccuuti. Huccuu isiin gartee uffattee deemtu kana. Huccuu direct mul'atu. Faayini kaan ka mormaa jettamoo, sigalee, ka gurraa jettamoo, amartii jettamoo, maal jettamoo, kana gartee warri keenya amma dubartiin teenya as gurraa xiqqoo na dhukkubaa, gurri asii yoo kana gartee daaba ajaa'ibaa qabaate, mormaas mormi kiyya kun mee har'a mormaan na nyaata, daaba guddaa agarsiifti. Hadaa musiiba galee faateen isa daban qabdu waa hedduu. Balaan isii gartee waan asit dhaabbataa miti. Balaan isii waan asit dhaabbataa miti. Sigalee? Bacala godhatteeti TikTok irra dhufti. Dur bacala godhattee aruuza deemti. Sigalee? Dur bacala godhatteeti aruuza, guyyaa aruuzaa babbareeddee deemti. Fayya bareed gartee guyyaa aruuzaa fayya bareed, ala bareed, ala bareed jaansan gartee ala bareeddii beek. Ala bareed dubartiin gartee ta shari'aan jee Rabbiin subhaana wa ta'ala mana keessa jaarsaa bareedaadha. Agarte bikka tana namni qacoollo fahame dubartii Arabaati. Tottolfatteetuma ustee daleeyduu jira, tottolfattee ustee khalaas jaarsumaa bareedu. Teenya ala bareeddi. Kunoo gaafadhu kaa ala bareedii miti teenya. Guyyaa aruuzaa tottolfattee eessa deemta? Aruuza kaa. Hai. Saati akkas hin jenne, anaafoo maan tottolfannee wayi naafati guyyuu wal agarraa olaami tana deebisaan isii. Naafati guyyuu wal agarraame hay guyyuu namni wal arku babbareedu walii. Egaa buleessoo. Abdallah ibn Abbas waan jee bar, inni la atazayyanu li imra'atii jee. Ani jaartii tiyyaafin bareedaa jee bar. Kamaa tatazayyanu li, akka isiin naa bareeddutti. An akka isiin naa bareeddutti anilleen bareedee fi urgaawu. Gizeenni kana dabre gartee amarra Ibnu Abbaas jaanii bar. Eenyu moo ka dabre kun shittoo isaa ta'a ajaa'ibaa urgaa misk. Sigalee? Eenyu moo ka kanatti dabre? Aa ma urgaa wabo jaan. Nuti kunoo ajaa teenyaahu waan biraati. Egaa isiinis ala bareedi, inninis waa takka hin agarree gisee gartee jaartiinis qushaasha taatee boosa yoonni taate jee Abdallah wanni eenyu Ibnu Qayyim al-Jawziin kitaaba gartee Sayyidul Khaatir keessatti irraa dubbata. Gisee isiinis gartee bakka ibsa tolchuu dhiiftee jaarsa jaartiin akkitti addaa fagaatan beeytanii jee Ibnu Qayyim al-Jawzii jee bara, anaa miti akkatti adda fagaatan beeytanii jee. Akka mennaan isiinis barta totolfachuu dhiiftii maal jettii, bakka huccuma cicciramtuu kanaa maal, inninis bakka totolfachuu dhiisee huccuma cicciramtuu kan bakka adda fagaatan. Musiiba sana. Sigalee? Hin jenne shari'aan akkas. Shari'aan jaartiin isaa bareeddu, jaarsi isaa bareeduudha. Fayya bareeda alaa tana duuba gartee tuni mashaqqaadhaa jechuudha. Tuni mashaqqaa. Idan ziinaan gartee maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti? Ziinaan gartee huccuudha warri jee Abdallah ibn Mas'ud huccuutti fassaree fuulaa fi harki gartee cufamuu qaba jee waan jee gartee, yaa banii aadama khudhuu ziinatakum inda kulli masjidin. Khudhuu ziinatakum ay thiyaabakum, uffata keessan uffadhaa, inda kulli masjidin, inda kulli salaatin ziina. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده. Hedduu ayanni gartee ziinaan uffata dhufte, ziinaan babbareedina gartee isiin mormatti kaayyattu, maal kaayyattu, akkasii. Alaa kulli haal dubbiin akkanaa yaa obboleessoo, akkasi. Walaa yubdiina ziinatahunna, faaya isiin mul'isin, illaa gartee illaa maa dhahara minhaa, waan gartee mul'atu, waan dirree bahee mul'atu malee. Waliyadribna bikhumurihinna, laal kuno waliyadribna gadaa buusanii waliyadribnaa tana laal waan mataarraa gartee kaayan gubbaarraa ilaa jalatti gabbuusan. Waliyadribna gadaa buusanii gubbaarraa asirraa kaaftee mataarraa rifeensarraa gartee guututti haa gabbuuftu gartee bikhumurihinna. Khumur. Wa khumur waan jaa waan maa yakhmuru lagartee arraas jechuudha. Khamrii maaliif khamri jaaniin beektaa? Tuqaxxii sammuu namaa tana gartee waan hagooyduuf khamri jaaniin. Khumur khumura gartee waan gartee shaashii waan gartee rifeensa kana gartee guutu cufu. Bikhumurihinnaan. Waliyadribna gadaa buusanii bikhumurihinna uffata isaanii gartee huccuu sanii jechuun shaashii gartee onni sanar shaashii gisee jaan shaashii hanganuma gartee asit dhaabbattu qofan sayin akka mana gartee nama imaamata gartee maratee hanguma san gartee hanguma rifeensaa cuftu ka asiin gartee wanni isii mormisii banamu mormasii ni agarta, qoma isii harmasii gartee ni agarta. Obboleessoo, daaba morma asiin akkana bantii uta gari akkanatti gartee qomni ilaa si banaadha, daabni asiin jira, harmi asiin dhadhaabbatee jira. Na'uuzu billaahi minal kuduraan fi daareen. Si galee? Laa, tanaami tana shari'aan quban qabdu. Warra tokko jira, warra gartee biyya teenyatti nagarre gurdiin isii ilaa ol. Bikka silaa dhiiraan achi muradhaa yaa'in isiin achi muratti. Gurdiin isii harma ol jirti bara. Koomee. Koomee irraa gartee ol dabartee saaq bikka jaan san gartee gurdiin isii jirti. Miilli isii gadii gartee achi gadi hin bana. Ilaa gurditti gartee gurdiin isii achi olitti murtee kara deemsanuu kanuma gartee maraataa hasbiin itti jiru. Warra garii nagarree gurdii isii gartee qabdu kasii uffattee akkana deemti. Maraatuma gartee hasbii itti hidhanii, hasbii ni beektanii mi shanjalata akkasi deemu laal, gartee akkana deemaa bara akkasi deemti isiillee. Qaama isii gartee shape lafa kaayee jechuudha. Na'uudhu billaah. Gubbaarraan asiin gartee shaashumoonni godhattee asiin shamiza tokko ni uffattii, gubbaarraan asiin akkana shamizni banaadhaa, qomtisii ni mul'atti, harmisii gartee as bee jira. Haadha min akbar ilfasaad. Fasaada irra guddaa. Hin jenne shari'aan kun, dhaggeeffadhu waan shari'aan siin jette. Waan shari'aan siin jette ilaaladhu, dhaggeeffadhu. Waan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala egaa: waliyadribna bikhumurihinna, waliyadribna gadaa buusanii mataarraa, bikhumurihinna gartee huccuusan waan rifeensa isiirraa cufaan gaditti gartee ga cufu, walaa mormaa walaa qoma isii cufa. Nannoo dubartii gartee nisaa'ul jaahiliyyaat, dubartii jaahilaa saniin deemu, dubartii kaafiraa san barsiise qoma gartee facaasanii harma ala facaasanii deemuu san. Dubartii kaafiraa zamana Rasuulaa salawaatu Rabbi islaamaa alayhi akkasitti deemu. Sigalee? Wahaakadhaa akkasi gabbuufta. Akkasi gabbuuftee uffattii jechuudha. Wala yadribna jechuudha. Liyashdudna bikhumurihinna ala nuhuuri wasuduur jechuudha. Mormaa fi qoma isii cufarratti. Falaa yarahaa minhaa shay'un, wanni takka irraa mul'achuu hin qabdu. Mormi isii mul'achuu hin qabu, qomti isii mul'achuu hin qabdu. Abadan. Abadan. وقال إمام البخاري رحمه الله وانجي حديث بخاري وديس عن عائشة قالت، أم المؤمنين رضي الله عنها قالت وانجت: يرحم الله نساء المهاجرات الأولى. Dubartii muhaajiraa gartee ta duraa baqattee dhufte Rabbi rahmataa godhuuf boo, dubartii jeeyna ajaa'ibaa agarree jirraa jette. لما أنزل الله ربي ويتبوسه وليضربن بخمورهن على جيوبهن، aayanni tun wayta buute hee dubartiin shaqaqnaa ni dhoosan muruuxahunna gartee maal isaanii maali, afaan Oromoo maal jaaniin, googiraa isaanii ta gartee isaan huccuutaan jalaan godhatan san, googiraa gartee balloo gartee akka ajaa'ibaa bar haadaawwanni godhatanii hanga akkana balloo bar, googiraan wali shubamtee wali shubamtee wali shubamtee haadaan akkasii gil godhanii hidhatan. Googiraa san dhoosanii baqeeysanii gubbaarraa ilaa jalatti akkasii figaggaayan uffatan. Awwala gartee aayanni tun buunaan jaarsottiin akka jiru deemanii irra qara'an, dubartii cufa irra qara'an, waytuma san dhoosanii nam tokko isaan dura ha godhan jiru irra godhaniituma baqeeysanii figaggaayan. Gubbaarraa ilaa jalatti gartee cufatan. Subhaanallah. Subhaanallah. وليضربن بخمورهن على جيوبهن. Galee shaqaqna ni dhoosan muruuxahunna fakhtamarna bihi, akkasuma guutuu cufatanii itti uffatan. Akkana kunoo. Yaa ayyuha alladhiina aamanu laaladhu. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaa ayyuha alladhiina aamanu istajiibuu lillaahi wa lirrasuul idaa da'aakum limaa yuhyiikum haadha hayaatuhum. Takka awwaannee nuti salaata awwaatte dhab salaata kee salaatu. Wanni kun haraam, irraa fagaadhu, ayyee awwaatte. Zinaan haraam, irraa fagaadhu, awwaatte. Wallaahi jiruu bareedduu sii jiraata. Irra gaarii jiruu jiraatta. Nama miidhin hin miitu. Dhiiga namaa gadi hin dhaqin, gadi hin dheeytu. Nama namatiin hin mamattu. Wallaahi onneen tee nagaa qabdi. Ifaa baatirii onneen tee. Yaa ikhwaani. Yaa ummata laalaa. Yaa ummata shamarran gartee ummataatis laalaa. Mee shamarran laalaa. Akkatti hogguma san awwaattee egaa boo googiraa isii dhooftee baqeeysitee gubbaarraa fi gakkeesse. Yaa Allah. Egaa boleessoo. وليضربن بخمورهن على جيوبهن أخذنا أزوا زغلي أزرأهن غرتي إزارهن أخذنا إزارهن فشققنها بقيسني زغلي في كان كانت عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها. لا لا يا إخواني، namni ogguma san waan dhagayeetti yoo dalage hay ajaa'iba qabdii sun oo kaluma qullaan deemtu ati hay aboo amma bakka akkana muxawwaa sheeka gootu. Subhaanallah, yaa aboo adaba godhaa. Warri akkana jettan aboo naamusa godhaa. Arraba keessan kana taa'e, arraba kee kana nagayatti gonnii godhi. Yaa obboleesso, yaa shamarran akkana hin ja'ina. Yaa dhiira teenya akkana hin ja'ina. Dubartii gartee utaaltee akkuma dhageessetti hijaaba sii uffattee naamusa duraan qulla deemti. Rabbi qajeelchee gizee isiin hijaaba uffatte hay sitti naf mee bani kaa, bani kaa, mee si laalla. Yaa akhi, gaafa dur laalte moo kam sanuma alala guuri? Maal siin jenna mee? Gaafa gartee isiin qullaa deemtu laalte sana alala guuri. Akka wadala harree gartee guyyaa guutuu nyaata nyaachaa oolee galgala gartee nyaata sana ol deebisee alala guuru. Dilleen deema alala guuru yoo feete. Akkamitti bani si laallaa jettaan obboleessoo? Dubartii gartee cuftee naamusaan gartee teessu. Yaa mujrim, yaa mujrim, akkanaa kanaa jira gartee alladii afsada albilaada walibaad. Biyyaa fi gabroota Rabbii illee balleesse. Egaa idan duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jedhu rabbal izzati wal jalaal akkasitti gartee dubartiin akkuma gartee suuratul ahzaabi irratti qaraane: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، يدنين عليهن من جلابيبهن. Sigale uffadhaa jiin dubartii gartee teetiin, ilmaan keetiin, sigale dubartii muslimaatiin jay يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أن يعرفن فلا يؤذين jebar. Akka beekamtu dubartii muslimaa hijaaba uffattee gisee deemtu فلا يؤذين akka hin rakkifne karaa rabbee gartee Muhammad itti fooriyyee koonni hin jenne abadan. Dubartii niqaaba uffattee ta hijaaba uffattee eenyutu dubbata? Maal sii argee, fuula kam argee, maal argee itti dubbata? Haa hochi hoo tun nama nagayaati baaqii yaa deemtu dhiisa tuqina itti hin dubbatina itti hin dubbatan فلا يؤذين jee Rabbiin. Mee aayatuma Rabbii kana maa gadi lallaalla yaa obboleessoo akka hin rakkifamne? Egaa eessa jalaa baati muummat zamanaa kana? Eessa jalaa baati jettee jetti jalaa baasa immoo Rabbiin abadan hin rakkattu. Ayyee eegasi waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. Kana kuno ولا يبدين hin mul'isin زينتهن gartee faaya isii. Obboleessoo, muuza tokko ka qunceen irraa ba'ee lafa taa'u, ka tiitichirra qubatu, ka maalirra, ka dhukkee fi gartee biyyeenis itti qabatte irraa dhadha'ii nyaadhu yoo siin ja'anii fi muuza tokko ka gartee quncee wajji gartee lafa dhabjee ka quncee irraa solleeffattee nyaattu أيهما أفضل؟ Kamtu caala? Kamtu caala? بالله عليك, kamtu caala? Muuza gartee quncee qabu ka atirraa solleeffattee waan takka odoon tuqin, ka tiitichirraan qubatin, ka dhukkeen takka biyyeen takka hin tuqin, ka wanni takka bineensi tokko irran deddeemin sani ka ati nyaattu san feeta. Namayyuu san fedha. Muuzammoo gartee tiitichi irra qubate, biyyeen irra gartee onni taate, ka bineensi irra deeme, ka solloofamee lafa baxxaq jee. Akkanarraa gootee gartee nyaattu. If jibbaa. Wahaakadaa dubartiin hijaaba malee deemtu. Dubartiin hijaaba malee deemtu, qullaa deemtu, bu'aa takka hin qabdu. Bu'aa takka hin qabdu, qammantee. Sigalee qammantee, bu'aa takka hin qabdu. Qullaa deemti. Qullaa TikTok gubbaa iyyiti. Sigalee eenyutti haajama? Namayyuu gartee fiigee gamas fiigee gamas fiigeeti waan cufa laaqatee sheeka nu fuusu isaanii fuuna. Maal fuutoo? Ta hijaaba uffatu, ta naamusa qabdu, gartee ta gartee fuula cufatte, ta cufatte, ta ajaa'ibaa ta'in ani akkasitti irraa banee laalee, sigalee anummaan gartee waraqaa irraa baqeeffadhu. Moodeela Jaappaan. Makiinaa Jaappaan hin agarre 2025, 24 gizee baatu. Kursiin cufti waraqaa qabdi. Makiinaan kiiloomeetira takka hin deemne. Kiiloomeetira takka hin deemne, si oofa seenee. Si oofa seenee. Kanaaf Rabbiin ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. Faaya isaanii takka mul'isin. Morma bareedina isii, daaba morma isii, daaba gurra isii, daaba maali, gartee bareedina isii. Sigalee abaa. Jaarsaaf malee mul'isinaa. If qaaleessi. Barsiif gartee siimuu jirraa bari yaa baate. Barsiifi bar. Wanni kun barsiifi bar. Meenuma dhaggeeffadhu waan Rabbiin siin jiru kana. Egaa wallaahi akkasitti irra kabajaa qabda. Muush kaasirratti ol baatee maaree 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 tara takka gartee waan qaanyii qaama saalaarraa, waan qaanyii maaree dubbiirraa awwa gisee yaa shamarran keenya, a'uuzu billaa, uu dhiiroo, qiyaamaan dhiyaatte, qiyaamaan dhiyaatte dhiiroo, maaluma boo, maaluma boo, qaanfattee bar gizee bar nama qaanfachiifte. Egaa magaalaan TikTok tun nama qaanfachiifti. Shamarran faan keessaafuu gizee waan akkasii haasoitu. Muhammadillee maraate kuni, mee ati akkamitti hayaan qabne? Tanaaf gartee الحياء والإيمان قرنا. Tanaafuu dubartiin akkas godhattu san dubartii iimaanni أدنى شيء keessa hin jirre. Iimaanni silaa keessa jiraate hayaa qabdi, safuu qabdi. Akkana maarreen safuu qaba, boo safuun eessa jirti? Jaahilli safuu eessaa fida boo? Galee nama garii gartee gabbee Oromoon safuu qabdi maarree boo'ee mee maaltu safuu qaba? Imaanaa qabnaa, safuu qabnaa? Jaahilaa fi kaafira bira safuu eeydaa? Illaa ka Rabbiin keessatti uumu ni jira takka takka. Safuu tana. Uumaan qabu. Uumaadhaan zinaa jibbuu jira. Kaafira uumaadhaan zinaan feenee jira. Sigalee kaafira uumaadhaan gartee waan kana waan akkanaa dubbachuun feenee jira dubartii kaafiraa. Mee irra guddaa dubartii kaafiraa as kennite as gubbaa gartee waan hin taane haasoytu. Dubartii kaafiraa ta Oromoo ta waan akka dubartii muslima ifiin jettu, ta Oromoo muslimummaan qabanii shaashuma gartee firra kaayanii tatta'an malee, sigalee dubartii kaafiraa ta ummata afaan keenya kana dubbattu ni takkatti, takka, lama, sadii, afur lakkooyta. Teenya barboo meeqa lakkooyta buleessoo? Maali kurree? Adaba dhabuu, afaan isaanii fireena dhabuu, imaana dhabuu. Maafi imaanni hin jiru. Silaa imaanni jiraate safuu jira. Imaanaa fi safuu walirra deeman, abbaa kiyyaa. Akkas ولا يبدين mul'isin زينتهن faaya isaanii mul'isin إلا لبعولتهن jaarsa isaanii malee. Jaarsa kee malee waa takka gartee waan takka mul'isin nama biraatiif. If hin qammansin, aanan qammane namni dhugu hin jiru. If hin qammansin. أو آبائهن أو ammaa أو آبائهن abbootii isaanii. Abbaa kee bira gartee morma banaa, rifeensa banaa taa'uu dandeessa. Abbaa kee bira qaama gartee saalaa gartee qullaa taa'uu hin dandeessu. Illaa jaarsa kee yoo taate malee. Walaa ayyoo ta'e, walaa obboleessa kee, walaa nam tokko bira qaama gartee qullaa kashiifa taa'uu hin dandeessu. شوف shari'aa islaamaa tana laala. Jaartiin jaarsa bira qullaa kashiifa inni qullaa bira taa'uu danda'a. Jaarsa jaartii rakkoon qabu sana. Tanaaf gartee jaartii wayita gartee jaarsi irraa du'e baatii 4f guyyaa 10 taasiyaa teessuudha. Dubbiin jaarsaa wayita baa'oo? Muhammad wayita baatis. Obboleessisi yoo du'e guyyaa 3 taasiyaan. Jaarsi yoo du'e baatii 4 fi guyyaa 10. Meelaan mee wayi? Tee hay wayita bajjirraa. Oo dubbiin jaarsaa tun jabduu beek. Akkana jabduullee hin beektu siin sila. Sila uuma kanallee barattee gaarii beek. Jaarsi maareedha. Akka abaayaattiin jijjiire yoon fedheetti. Jijjiiruuf deemti beek. Jijjiiri abbaa. Egaa tana beeyta duraanuu. Sigalee? أو آبائهن, amma abbootii isaanii. أو آباء بعولتهن, amma abbootii gartee jaarsa isaanii. Jaartiin tee abbaa kee biratti rifeensa banaa taa'uu dandeessi. Abbaa isii biratti rifeensa banaa taa'uu dandeessi. Abbaa jaarsaa biratti rifeensa banaa taa'uu dandeessi. أو أبنائهن, amma ilmaan isaanii biratti. Ilma isii biratti rifeensa banaa taa'uu dandeessi. Qoma banattee rifeensa banaa. أو أبناء بعولتهن, amma ilmaan jaarsasii. Mucayyoon tun dubra. Mucayyoon tun dubra. Bareeddu. Abbaa keetii fuudhe. Ati dardara. Mucayyoon tun gartee rifeensa banaa si bira taa'uu dandeessi. Amma gartee jaartiin abbaa keetii. Jaartiin abbaa keetii jechuun haadha teeti. Mucayyoo tana gaafa ati janajjantee wajji raftee تقتل, ni ajjeefamtaati. Seefiin morma sirraa darban. Wasaka. Wasaka gartee jaartii gartee abbaa wajji rafu. Jaartii abbaatii gartee itti hidhaamee qabaa gartee mormarraa darbaa. فاقتلوه. Sigalee akkasi. شوف shari'aa Islaamaa. Jaartii abbaa keetii maal? Dubraami bareedduu ta fedhe haa fuudhu. Siifaadha. Haadhateeti. Haadhateeti hojii raftaa. Ayyoo teete si dhaltee hojii ni raftaa, hin raftu. Isan tunillee haadhateeti. Haadhateeti, zamanni kun zamana gartee bar waa'een irraa ja'uuf hin qabaa beekan. Waan kana irraa ja'uuf hin qaba, qawmii isin hin beekaa. Qawmii teenya tana naaf beekaa. Dawwalee kana boo'ee jira. Sigalee? Dawwalee kana boo'ee jira. Ka abbaan gartee jaartii isaatii hojii rafu. Abbaan keetiis jaartii gurbaa keetiitii hojii rafuun dhoorka abbaan. Akkami jaartii ilma keetiitii hojii rafta? Akkami jaartii abbaa keetii hojii rafta? Kun waan gartee qawmii keessa guute biyyee. أنتم لا تعرفون الحقائق. Wallahi hin beeytanii siin jee. Abbaa boo'ee gartee ilma himatuu jira bara. Ñoo jaartii tiyya gartee inni godhee na jalaa inni godhee kunoo gartee. Yoon bareeddu inni fuudhe. Mucaan jalaa kutateen. Tana takka gartee muciyyoo yoo bareedduu taate abbaa gartee muciyyoo gizee inni asii ka'ee biyya Arabaa tan ama 5 6 ta'ami achitti gartee muuman meeqa abbaan gartee jaartii duraa dhukkee irraa kaasa. أعوذ بالله، أعوذ بالله, kadawwalee himatee jira. Isaan waan hin beekuu sitti himu jira, beekadhu, qoomii tanaan boottiin dulloomee siin jee bara. Sirri beeynaa siin jee bara abbaa. Ah. Ayii nyaa kasranaa liisanii bara. Egaa obboleessa. Wallaahi kasaaraa nuti keessa jirru. Aya, mee gadi hin lakkisin gaa. ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. Faaya isaanii hin garsiisin jaarsa isaanii malee. أو آبائهن, abbaa isaanii, abbootii isaanii. أو آباء بعولتهن, abbootii gartee jaarsa isaanii. Abbaa jaarsa isii jechuudha. أو أبنائهن, ilmaan isii. أو أبناء بعولتهن, ammaa ilmaan jaarsa isii. Biratti rifeensa banaa taa'uu dandeessi. لأنه itti hajamuun qabu jechuudha, dhorka shari'aadha. سبحان الله. Ka shari'aan beeyne hoo? Jaartii gartee abbaa yoo xiqqoon bareeddu yoo namoota 18, 15, 20, yoo 20 abbaan hin jiru, baadiyyaaf kutee ilmi wajjin gala. Egaa أعوذ بالله. أو إخوانهن, obboleessa isii bira gartee rifeensa banaa ta'isi. أو بني إخوانهن, ilmaan obboleeyyan isii, ilmaan gartee obboleessi isii dhale maal taatiif? Haboo taatiif, habooyyee jaaniin, haboonaadha haboo. أو بني أخواتهن, ilmaan gartee obboleeytiin isii dhalte maal taatiif? Naam, adaala taatiif kaan laala dukaan. أو إخوانهن, obboleeyyan isii bira rifeensa banaa ta'isi. أو بني إخوانهن, ilmaan obboleeyyan isii, obboleessi isii, ilmoon obboleessi isii, ilmaan isaa galee, obboleessa kee, obboleessa isii, ilmoon inni dhale maal taatiif? Isin adaada taatiif, adaada taatiif, adaadaa jaaniin, adaadaa jaaniin. أو بني إخوانهن, ammaa ilmaan sigalee أخواتهن, نعم, أو بني أخواتهن, ilmaan obboleeyyan isii dhalan, obboleettiin isii ilmoo isiin qabdu isiin maal taatiif? Haboo taatiif. Haboon maal? Haadha. الخالة بمنزلة الأم jechuudha. Obboleettii isii dhadhale dhiira afur, dubra sadi qabdi. Obboleettii isii dhale dhiira tana biratti gartee rifeensa banaa taa'uu dandeessi. Haboo taatii fi haboon haadha. Haadha wajji rafanii. Aw nisaa'ihinna, ammaa gartee dubartii muslimaa biratti rifeensa banaa taa'uu dandeessi. Dubartiin muslimaa bira taa'uu dandeessi rifeensa banaa. Aw nisaa'ihinnaan. Aw maa malakat aymaanuhunna, gabra gartee gabra dhiiraa ta'ee gabra gartee dubartii taate rifeensa banaa bira taa'uu dandeessi. Gabra gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hadiis sayyaatti gaafa gartee Aayishaadhaaf gabra fidee dhufe. Ergamaan Rabbii Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Aayishaadhaaf gartee gabra fidee dhufe. Aayishaan jaame Faatimaadhaaf. Faatimaa umul mu'miniin radiyallahu anha. Faatimaadhaaf gabra fidee dhufe. Umma malakata imaanuhun. Kana duuba ergamaan Rabbii Faatimaan duuba gizee achii gartee gurbaa tokkoo fi Rasuula salawaatu rabbi islaamu halaala irraa agarte. Gizee isiin gartee rifeensi huccuu keessa miilaan mul'ata. Gizee miila gartee miila gachufte rifeensi irraa onni ijaa huccuu dheertuu uffatti jira laala. Wayita kana isii cinqattu agarraan, "Innahu laysa alayki ba'sun, yaa intala tiyya, waa takka rakkoon jirtu, abshir," jeen. "Hawwini alaa nafsiki, laaffisi firratti. Innahu laysa alayki ba'sun, rakkoon hin jirtu sirratti. Innamaa huwa abuuki, ani abbaa keeti, wa haadhaa gulaamuki, kuni gabra keeti, gabraan sii fide." Agartee, hadiisni kun riwaayaa gartee Abu Daawud, Albaanii sayya godhe. Ani abbaa keeti, kuni gabra keeti, gabricha keeti, rifeensa banaa bira teesse homaa miti. Waa hakadha aw maa malakat aymaanuhunna, gabra gartee isii bira rifeensa banaa taa'uu dandeessi. Gabra isii bira rifeensa banaa taa'uu dandeessi. Haya, aw ittaabiciina gayra ulil irbati, kuni gartee ka gartee maal jaaniin, Oromoo maal jettuun san, korma jaddaal gartee dubartiidhaa danda'an qabne kawaa takka gartee bakka minim zero. Korma jaddaal gariin khaxaraa beek si galee. Ati korma jaddaal kun hin beeku, ani waan garii hin dandeenyu boo asirratti hin dubbannuuti bira kute hin dandeenyu, nama hedduu taa'ee dhaggeeffata. Tanaafuu waan jenne, aw ittaabi'iina gayri ulil irbati aw ittaabi'iina. Ati alaa kulli haal korma jaddaal fedhinnaa dubartii hin qabne ka waa takka gartee hin sossoone. Korma jaddaal kun duuba dubartii gartee ummaatul mu'minaan biraas ol seenee ta'a. Gaaf tokko duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi isaa kun akkana taa'ee sigalee dubartii tana gartee shape dubartii tana himu taa'ee dhagee. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi beera ergamaa Rabbii bira taa'ee waan jeen, dubartiin banii maal jeessa, Abdallah ibnu eenyuun, Ummu Salamaa waan jette, qaalat dakhala alayya Rasuul sallam wa indahaa almukhannath, korma jaddaalii gartee isii bira taa'u jira, wa indahaa akuuha, isii bira maas obboleessi isii bira ta'a, korma jaddaalis achi ta'a, obboleessi gartee Ummu Salamaatis taa'u jira, Abdallah ibnu Abi Umayyata jedhama. والمخنث وان جاون يقول لي يا عبد لعبد الله ابن عبد الله، وان جين يا عبد الله جين، إن فتح عليك طائفا غدا، boru yoo gisee jihaada deemtanii Xaa'if yoo bantan jeen, biyya Xaa'if tan si galee, فعليك ببنات غيلان، dubra Geylaan jabeessi coollotti gartee dubra Geylaan san fuudhii jeen, qabadhu jeen san. فإنها تقبل بأربع، afuriin as garagaltee, afuriin achi garagaltii, saddeetiin achi garagaltii jeen. O agartee, khatara dubbii, afuriin as garagalti, qaamaa caccabootti fedhe moo maali si galee, afuriin as garagaltee saddeetiin achi deebiti. Gisee achi deebitu waa saddeet, qaama kana gartee caccabu, gartee caccabaa, gartee onni kana gartee qirtsii babbareedaa isiin qabdu kana himu jira. Idan dubartiin takka laala duwwaytuma kana gurbaan sigalee korma jaddaal kun Rasuulli sami'a dhagee, Rasuulli islaami, "لا يدخلن هذا عليكم," kun har'a booda isin irratti ol hin seenin. Maaliif gartee dhoorke? Maaliif isa bira waan ta'aniif rifeensa banaan sigalee shape isaanii gartee dhiira biraatiif hima. Utiyyaas ammoo maarreen isii akkana, mindiqishoo isii akkana, meechi garagali warra TikTok kun agarree warra TikTok irratti advertise godhu. Sigalee warra TikTok irratti gartee akka manaan bira ta'anii meechi shirjime, meechi kana ji, mee firraa baas, mee ol qabi, mee meechi qabi. Na'uudhu billah, a'uudhu billah, innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. In min ayna zaman zaman waa akka bidhiiroo. Sigalee meechi ji gamana jiime. Sigalee ummatuma gartee korma jeddaal bira taa'ee sifaa gartee godhu dubartii jechuudha. Sifaa godhu. Hada min akbari musiibaa, balaa ajaa'ibaa jechuudha. Akkasitti gartee laa yadkulanna haadha alaykum, kun arra booda isinirratti ol seenin. Kuni arra booda isinirratti ol seenin. Je'een Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi. Zaan nu geesse asumarra dhaabnaa bikkumatti bulchite bullaa. Akkas inshallah walitti deebinaa. Har'a guyyaanis jimmata, salawaata buusuu hin irraanfatinaa, salawaata heddummeessaa, istighfaarallee heddummeessaa, ummata keenya kanallee gaaga'ama zinaa jalaa rabbi haa baasu. Akkas inshallah, jazaakumullah, assalaamu alaikum warahmatullahi.